biya kesa amantin yerobadu wayin amanti yemmu badu kanitti gafatamu warra Minnesota University kesa Barsiisa mit isano Barsiisa jere waqawtinken isaniyo sirrimit jerani yo ambarbadan dubbatani macamni qulqullun sirrimit jerani yo dubbatanis ma dimma saati ere duradarbanam garu wene pastor teaches pastoring garu sirrimit jere Barsiis macamni qulqullu akajedeti yemmu Barsiisu biya kesat spiritual vacuum ilalatu yoki amantin badu afi kanit gafata mu lecturer is a university kesa jeremit the church is responsible for the spiritual status nuf garu gamma nuf garu mali daga malif kana ilalle malif kana barachu barbaj akuman jal qabarati kase oromo kesa bin ilita jeruf I've seen it again and again and I saw it a week ago hunde qabata tijira and this is us anaf it's a serious matter anaf qabti afruin kenna malif akkan rakote tokofa dalota badi satigesa dalota waqayyo fulfinain kennine dalota nama fulfinain kennine dalota kasi ti uma liberalism ni kana uma dalota waqayyon imbenne dalota wan qulqullaw ma hinjallanne dalota wan turajallatan dalota dragi jallatan dalota dugati jallatan dalota ulfina namas waqayyon isimbenne ti dalota qannoma ta sanitif duwajiratan jeda macafa qulqullot I'm quoting Paul dalota akasitu dufa yero liberalism in goddat dalota wanunduma banata etedofa wanunduma dalota fudatu malif islamu man europa tifudata mabetu because it's a new christian mo wagame kada barsed it's a new religion namni mo wana arabarbad kanafi dalota akasiyu man dalota pleasure mata sabarbad qanno mata sabarbad dalota arsata obit wangela bi marsa maltuta dalota arsa ta umiti dalota akasi liberal theology ni canada kan ni produce godu lamafa erga wangela capsa erga wangela paralyze goda waldan kristiana waqayof ulfina yohin kennidute waldan kristiana dubbi waqayof ulfina hin qabdu yote waldan kristiana oromo saba waldubbi waqayyo ulfina hin qabiyote soda hin qabiyote why do you expect from unbelievers reina manira malifi e gundan atamitte e gundandenya kanafi wangela paralyze goda erga wangela paralyze goda liberalism sadafa kanatimmo aneti kana history case sie baaye case dedde be repeat itaira dedde balameti mollate rakina crisis hiyuma caba influence idabuda kanini fedu sera waqayyo ballesun ebba ebba waqayoti kasa bara roman empire kase yo ilaltan history in canada kanini case dedde beeti proofino godu the western civilization is on the way out The question is will the church go down with it? Influence is anida bajiru. Wani nifidu. Dalota yero dubbi waqayyo rade dubbi waqayyo yero hirratu dubbi waqayyo yero badu. Takka simply ti hudachu nurrenjiru. Ani amma nama murmu fenis dubbadamiti. Hankoch alchifachu fudano is dubbadamiti. God is my witness. My conscience is clear nama mormu afanis dubbadamit nama garabrat innesu fanis dubbadamit garu I think I have a responsibility jeresa banama no fira arfafa mal fidete dufa abba irumat fidete dufa because when you remove God waqayyon yeronamni basu ewutu nagafata idete yada dictatorship ida kan inni fide dufu kuni sena europa ke setimulla tera
akka Europa keessatti namni waraanaan iddoo gara biraattiin dictatorship to develop ita. Kan nama sodaachisu garuu Oromoo keessatti warra Awurooppaallee bara dheeraa dimokiraasii keessa sababa turaniifi isaanillee baay'ee utti fudhataa namoonni ittiin mormanis baay'eedha. Oromoo is powerless. Yeroo dictatorshipiin dhufeetti dhaa qabatu. Dictatorshipii dhumti kan Oromoo yeroo inni dhufee qabatu jechuudha. Yeroo baay'ee sagalee tokko dhageessu jecha tokko osoo waldaa keessattuu nam tokko gaaf tokko keessummaan tokko yeroo dubbatu dhageessaniiti. Tolerance sagalee jedha tokko. Tolerance. Waliif obsu. Betu they don't tolerate. Isaanii yaada isaaniirraa nama adda ta'ee yaada isaaniitiin nama mormu they don't tolerate. Dhugaamitiin tolerance sun. Tolerance sun dhugaamiti. Kanaafi gaaffiin qabu ammas gidduma kanayyee kanan argaa jira. Nama isaaniin adda ta'e persecute gochuu ari'achuu. This is the fruit of liberal theology. Kanaafi it's our choice. Kuniga kanan jedhu amma theology yemmuu jedhu warra hin amanneen dubbataa jira miti. Waa'ee warra amananii kiristiyaanaa ta'an dubbataati jira.